Miskiina. Namni kophaa tattaa'u. Ha kophaa deemu. Dhiirtuu kophaa deemu. Dubartiin kophaa deemu. Maammaa singil moomal. Singil maammaa. Singil maammaan miskiina. Harmallaan nama qaree qaba moo qotee bulaa qaba? Maal jedhan? Maa ustaad? Warra digrii fi diploomaa fuudhe moo kophaa tattaa'u mana keessa qotee bulaadhaan siin jee. Inni sodaatan bariimuu qaraatiin jiruu namaan tolchitu. Laali hunoo borsuma isaa qofa qabatee guyyuu. Jaartii takka hin qabu, maatii takka hin qabu. Sadaqaa barbaada ganda keessa deddeemu. Laali dubra takka takkaa qaraate laal harmalla hundi siitu. Harmalla. Maatii dadhabde. Nama qaree hin qabnu, dubruma qaree hin qabnu beeku. Takkuma takkaan sunuu wanni isin qaraate bultii dhiibuudhaan sana. Kana oganaan jaarsa wajjin jiraachuu hin dandeessu. Kunoo kophaa tetteessi ijoolleen xixiqqoo mataa dhaabbee maaltu gara godhe? Maaltu gara godheessi jee. Yoo barnoota hishaa qaban digirii maastar maarro ani maqallee yaamuun beeku. Maasha Allah. Miskiina wallah. Islaama jiruun haa toltu feeta maatiin sikkeet waan jaadda. Jaartii diin qabduu fi ijoollee diin qabdu rabbi si haa. Bar dhugaan sii malee. Ani faarsuu fi ani maalin keessa argadda amma kana gonsitti waan. Maal jiruun tee xuluun ani waan na idoo qaba. Yoo fashaltee waan na irrisuu jira. Dhuguma sii jira malee dhugumaatu tana. Nama tokko